Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Harka fuune kabajamtoota daawwattoota Daliil TV, sagantaa keenya dargaggoo Islaamummaa ka jedhuun har'allee walitti deebinee jirra. Keessummaa kabajaa isiniif qabannee dhiyeennee jirra. Keessumni keenya ka kabajaa akkuma barame doktora keenya Dr. Abdulaziz Muhammad, itti gaafatamaa damee afaan Arabaa Yuunivarsiitii Imaamu Shaafi'ii irra. Sagantaa keenya akkuma dabree irraa dubbanne ammallee sanumatti deebinee bakka waan karatti dhaabne itti guutuuf deemaa jirra. Haga dhumaatti akka nu daawwattan affeeraa keenna. Asumaan gara sagantaatti deebina. Torbee dabre keessatti waa'ee aqiidaa, waa'ee dargaggootaa ibsa irraa gootanii turtan. Osuma dubbannu waa'ee ahammiyyummaa aqiidatitti seennee, aqiidan asaasa waa maraa akka tahe, akka aqiidan waan Rabbiin irratti nama uume, waan namni guyyaa keessa iktisaaba godhu osoo hin ta'in namni Islaamaa waan uumamaan qabu waan ta'e ibsinee turre. Osoo san dubbannu karatti dhaabne. Har'allee waan sanirraa hafee, wanni silaa isarraa dubbatamee waan dhumuu miti. Waan kitaaba tokko lama keessatti katabamee dhumatuu danda'uumi. Haa ta'uuti waan gabaabaa irraa dubbanne san irratti ammallee waan gabaabaa akkasii sagantaa keenya wajjin akka irratti nu edaatan asumaan isin gaafanna, kabajamtoota hordoftoota keenya akka ibsitan. Galatooma, barakallahu fiikum isin jenna. Bismillah, alhamdulillah, wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah, wa ba'd. Beekamaadhaan yaadatama, akkuma torbaan tareeraa haasofne sani, asaasni waa maraatu aqiidaadha jenne. Maaliif aqiidaa ta'a, tawhiida ta'a jettanii kaafnaani, sababiin aqiidaa ta'uutu ta'eefi asaasni waan maraatu waan dalagaan namaa, aqwaalli namaa, jechi namaa hundi isaatu sahiha aqiidaa kanarra dhaabbataa jenne. Yoo isiin sahiha taate dalagaa wamaa ba'da hundi isiitu sahiha taate, yoo isiin badde wanni martuu ni badde jenne. Kanaaf akkuma isin kaaftan sani dalagaani akkuma Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'ala jedhe aakhira aayaa bidaaya suuraa Tabaarak keessatti, تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير jedhe، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Dalagaan namaa kun aswabaa fi akhlasa yoo hin tahin, yoo Rabbiif jecha qulqulleessee namtichi kan dalayne taate, dalagammaan inni dalagu kun alaa wafqi shari'ati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yoo kan taane taate, waba'an alayhi jecha, bu'aa takka hin qabu jecha. Kanaafi namtichi aqiidaa sahiha qabaatuun isaa, waan i'tiqaada godhe sanitti ikhlaasaan dalaguun isaa, wanni inni dalagu sun ammoo wifqii manhaja Rabbi kaayee fi Qur'aanaa fi jecha Rasuula keenya alayhi salaatu wasalaam ta'uun isaa duniyattis akhirattis najaa isa baafti yookaan ammoo najaa isa hin baaftuu jechuudha. Tokko kana. Inni biraa ammoo sababaan asaasni aqiidaa sahiha godhanneef tokko, aqiidaa tanatu inhiraafa, bida'a, shirkiyyaata irraa nama tiisiti. Inni aqiidaa sahima salima yoo qabaate, mushkilaan Sheekh Jibriil namni yeroo ammaa dargaggeenya keenya keessa bu'uu kan laaltan taate, Islaamummaa ima qaba namni. Walaakin inhiraafatu yeroo hedduu argama. Yookaan waanuma Rabbiin jala masakame aqiidaa qabaatuun Rabbiin buluudha. Akka Rasuulli nuun jedhe itti buluudha eega jennee dabarsinee booda, maaliif yeroo garii jecha keessatti, aqwaala keessatti namni karaa kanarraa bahe, manhaja Rabbii fi Rasuula irraa bahee waanuma shahwaata fi lubbuun isaa itti feete qofarra deemuun maaliif argama yoo kan jennu taate, sababaan isaa qadrima inni inhiraafa aqiidaa sahiha irraa ta'uun bida'aa keessa seenuun, shubahaata adda addaa keessa seenuun inhiraafni illee itti baay'ataa deema. Inhiraafni aqiidaa qabaatuun inhiraafa suluukaa fiddi. Hedduun namni aadaaba keessatti, diiniin keenya, Islaamummaan keenya, Nabi alayhi salaam addiinu nasiha jedha. Nasiha. Akkana nasiha walii godhuun barbaachisaadha. Maal namni namoomni isaa naamusa isaatiin beekama. Naamusa istimdaada kan irraa godhu, kan irraa hubatamu aqiidaa isaa. Aqiidaa isaa kana. Islaamummaa keenya kana. Islaamummaa keenya kanatu waa hunda akhlaaqas qabdi. Namoomas qabdi. Tarabboomas qabdi. Waliin jireenya hawaasummaas qabdi. Kulli bittaa gurguddaa keessa seenti. Fuudha heeruma keessa seenti. Bahanii galuu keessatti, waan silaa dukkanaa fi halkan keessatti dalagan hunda keessattuu laabudda an turaaqaba Allah azza wa jalla. Muraaqaba Rabbii si jalaa bannaan inhiraafa keessa seente jechaadha. Kanaaf shaabni kun yeroo ammoo waan tokko tokko keessa seenee, ololota adda addaa keessa seenee, waan beekuuf waan hin beekne keessa seenee asaasni irratti haasa'ee kanarraa maquun haqiiqatti sodaa Rabbii dhabu. Maal aqiidaa asaasa aqiidaa kanatu maal jenne? Sodaa Rabbiin isa geessite. Yaa kaate Rabbiin buluu jenne. Rabbiin hoo bulte Rabbi sodaata. إذا لم النبي عليه الصلاة والسلام ماذا قال؟ إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. Yoo ati Rabbi sodaattee Rabbi irraa salfatte malee wa illa namni waanuma fedhe dalagaa jecha. Maali waanuma fedhe dalaguu wanni irraa argameef kuni haqiqata islaamummaa maqaa taate malee islaamummaa dhamaa Nabi alayhi salaatu wassalaam irraa dhufe dhabuun sababaa inhiraafaa ta shababa keenya suluuka isaa keessatti, adeemsa isaa keessatti, jecha waan jedhu keessatti, diin Rabbii keessatti, biduuna ilmiin waan argan haasahuu keessatti wanni fide haqiqaa sodaa diini islaamummaa qabadhe jedhee maqaa Muhammadii Ahmadii Jamaalin ittiin of himu kana maqaadha malee haqiqaa isaa keessa seenee ilmii Rabbitti isa qajeelchitu san dhabuun sababa inhiraafaa shababa keenya wan isaan itti fidde kanaa jechuu barbaade. Aqiidaan akkuma isin jettan, namni gaafa aqiidaa wanni jedhamu waan namni qalbii keessatti yaadu, waan namni qalbii isaa irratti muree yaqiina jala mureetiin itti amanu jecha. Gaafa waan tokkotti amane, waan tokko beeke, namni wanni kun hin jira itti amane, waan san namni isa fayyadullee ta'u isa miidhullee ta'u jechaan yaadaa jiraata jecha. Namni gaafa Rabbitti amane isatu tokkocha, isatu na darara, isan na naffa'a jechuu, na fayyada jechuutti gaafa amane, waan sababa dararaa isatti ta'urraa ni fagaata. Waan sababa faayidaa isaa ta'uu immoo namni argachuuf tattaaffii godha. Kanaaf namni har'a jecha keessatti waa sodaatu yoo dhabe, gocha keessatti waa sodaatu yoo dhabe, wanni qalbii isaa keessa jiru sun imaanarra amantii wanni jedhamu kuni xiqqaachuu irratti daliila. ربما gizee garii hadiisa Bukhaarii keessatti Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام إن العبد ليتكلم بالكلمة من سخط الله لا يلقي لها بالا فهو يهوي بها في نار جهنم jedha. Namni akkuma isin jettan, namni kalimaa jecha takka dubbate, jecha saniif bakka hin kennu, sababa sanii jahannamiin keessa gadi deemaa jedhan. Kun namni yoo qalbii isaa keessa sodaan of eeggannaa yoo kan dubbanne taate, wanni of eeggannaan akka dubbatan nama godhu immoo waan qalbii namaa keessa jiru. بالضبط. Kanaaf aqiidaan asaasin aqiidaa ixmi'inaana namaa kenniti. Rabbitti amanuun tasgabbii si kenniti. Qalbiiteetutu qaamaaf qalbii namaatu waan sodaatu tasgabbaa. Qabdu Rabbiin malee. Rabbiin malee waan sodaatu hin qabdullee. Waan kajeeltullee hin qabdu. Waan kajeeltullee hin qabdullee, wanni ati itti irraa sodaatullee hin jirtullee akkuma jenne sani. Maaliif beektani? Yoo namni Rabbiin sodaate waan fedhe jedhame. Aqiidaa tanatu wanni maal jennee shababni keenya haqiiqaa ofitti deebi'uu qabani. Rabbitti deebi'uu qabani. Sodaa Rabbii qabaatuu qabani. Wanni maal jennuufu ixmi'inaana qalbii kanatu, rusuuka ilmii kanatu tasgabbii qaamaa qalbii namaa kenna ishee. Tasgabbii qaamaa qalbiin isaa argata. Qadi ati Rabbi beeytuun tawaadu qaba. إنما يخشى الله من عباده العلماء Rabbi jedhe bara. Takka jedha. Sanii miti ulamaa kenna laala. Yeroo ammaa shaabani keenya social media irra bahee waan inni gadi dubartiin teenya social media irratti baatee akkaataan ittiin itti sirbitu, akkaataan isin afaan silaa namni muslimaa irraa hin bahan jenne waan isin godhatu ka argitan kana. Waazicni diinii dhibamuun aqiidaan iimaana. Iimaanni dhabamuuni waan amma jiru kanatti nama geessaa jira jechaadha. Kanaafuu namni maqaa ta'uuni Rabbiin haqiiqaa maqaa islaamummaa himatuun islaama nama gootu waan taateef jecha, Rabbitti kalaayuun ammoo ibaadaani, xaa'aa Rabbiitiini, macsiyaa irraa fagaatuuni, inhiraafa kana irraa fagaatuuni, bakka kheyrii ooluuni, waan kheyrii dhageeffatuuni, waan dhagahanitti dalaguuni malee mujarrada maqaa himatuu fi waa qaraaniin caalima nama gootu. Ilmii fi tacaalumni waan biraati. Ilmii rusuukni tasgabbii qalbii qaamaa siif kenna. Suuta deemta, suuta haasuyta, bakka waa Rabbi jaalatu jettaa waa Rabbi dalagu dalaydaa. Ati wanni ati si dura deemu hunda isaatu ish amama Rabbii تراقب الله عز وجل, muraqabaa Rabbiitu si dura deema. Muraqabaa Rabbi gaafa dhabamu immoo حدث ولا حرج. Wanni waa'ee dargaggoota akkuma reef kaaftan irra deddeebinee nu dubbannuuf, Rasuulli Rabbi عليه الصلاة والسلام isii yaadachiisa doktora dhiifama. Abdallah ibn Abbas, يا غلام احفظ الله يحفظك. يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك. تجاهك، إذا سألت واسأل الله. وإذا استعنت استعن بالله. ولو أن الأمة لو اجتمعت على أن لا ينفعوك ينفعوك بشيء لم ينفعوك لم بشيء. ينفعوك بشيء إلا ما قد كتب إلا ما قد كتب الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك شيء. بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتب الله عليك. عليك. Mucaan kun gaafa inni Abdallah ibn Abbas gaafa Rasuulli du'an ijoollee umurii waggaa 13ti jedhan. سبحان الله. Rasuulli haaluu aqiidaa isa barsiisan. Rabbi eeggadhu. الله أكبر. Rabbi tiisii ofii Rabbii kee eeggadhu. Rabbi illee si tiisaa jedhanii. Yoo kadhatte Rabbi malee wanni kadhatamu hin jiru ibsa barsiisan. بالضبط بالضبط. Yoo sodaatanillee wanni sodaatanillee Rabbiin malee hin jiru. Namni yoo nama fayyadellee sababa ta'a malee haqiiqa musabbabni والله جل جلاله. Akka Rabbiin ta'e itti himan. Namni nama miidhullee akka hin dandeenye. Kuni aqiidadha. Namni kana qabu immoo Islaama ta'e. Namni aqiidaa isaatiin waa hojjeta beektani. بالضبط، أي كان لا شك. Warri ummanni Islaamaa ka amma duraa ka awaa'illi sun, warri gadaan sahaabaa, wanni isaan akkasitti biyya mara fattahaniin aqiidaa isaaniitiin. بالضبط. Maaliif? Rabbiin malee waan namni nu godhu hin jiru, waanlee nu godhuu danda'u hin jiru jechuu waan beekaniif. لا شك. Kanaan addunyaa mara fattahanii qalbii namallee gabrummaa namaa jalaa nama baasan gara Rabbiif akka namni gabratu. Waan isin jettaniif shee بلاد من عهد النبي عليه الصلاة والسلام haga aakhira Usmaaniyyoota waggaa 1140 wahii khilaafaan Islaamaa biyya tana irraa badde kanatti ta'aquba jiru kana keessatti aglabni futuhaata biyya takka baananiin aglabni isaanii aqiidaa jennu kana keessatti dalaguun siimaa namni Rabbitti amane qabu kana laaluun qofa akka uummanni garbii nurra haasa'u, uummanni dhiyaa nurra haasa'u, lolaa fi seefii morma muraadhaan Islaamummaan hin faca'an. Islaamummaa wanni faca'een irra guddaan kaasata Afriiqiyaa keessa jiru kana keessa ta'u بالأخص haalaa fi amala Islaamummaa irraa hubatanii haala amala Islaamummaan Nabi alayhi salaam sahaabaa qaree, sahaabaan taabiyyoota qarree, taabi'iin akkasitti ummata kana gahe walirraa fuudhuun haala naamusaa kanaan aglabni ummata attan بداية qarnii wayita awwala طراز الإسلام jedhanii biyya Itoophiyaa kana seenta keessatti aglabni namaa wanni isaan tafashii ta'ee Islaamummaa qabateen san dhiisa Najjaashimata gaafa Jacfar dhufe رضي الله عنه وأرضاه waytatiin maali isiniif argam jedhanii أمرنا إيش النبي عليه الصلاة والسلام kulli wujuha khayriitiin ajaha kulli ajaahilummaa keessa waan dalagan. أن نوحد الله. الله سبحانه وتعالى وأن نترك ما سواه. San qofaa miti, kulli jaahilummaa keessatti wada albanaatiin ka ajjeesan, huquuqa namaa mazaalima jiru ka nyaatan kanarra, zinaa fi fawaahisha adda addaa irraa nu tiisa, nu gorsa. Akka namni waliin miine. Akka namni waliin miine kanatti nu ajaja jedhee asamatti himnaan ashama وبكى وتركهم. ولربما بسبب أسلوب النبي عليه الصلاة والسلام إسان إلى قري في عقيدة في إيش Islaamummaa. سلوكه برا سلوك عمي جد هلا أمل إسان أجرسيسان سني سببان تفشل إسلام ما كان بيا كانت أرقمتي جد. إذن حقيقة إسلام ما مال راجل عقيدة كيسا الظاهرة كده تبلت يو كيسا تل قبالة تل كان هو ربو تنل منا إيش كيس هارتني على تبهاني جت إسلامي اللي هو كيسا كتول تاتي ظاهر إسا لتل yoo zaahira ka isaa ka tolu taate jechi isaa, afaan isaa, adeemsi isaa hundi isaatu ni tola waan jennuuf jecha. Kanaafi namni aqiidaa sahiha qabaatuun sababa inhiraafa qofa osoo hin taane sababa naamusa namaa ta'a. Namni naamusa yoo qabate Rabbiin illee najaa baha, namaan illee najaa baha jechuudha. Akkuma isin jettan aqiidan ilma namaa namni Rabbiin kakatuu dhiisuun waan dhibootiin kakatuun jechaadha. Waan garii immoo laaffisee laalee arraba irratti wama namni akka salphaatti dubbatu ka isa miidhuu danda'u. Rabbiin keenya waa'ee shirkii dubbatee قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده jedhee قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. أن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Waan hin beeyne Rabbi irratti jedhuun Rabbiin shirkitti aansee lakkaa'e. Akkana. Namni waan beekumsa irraa hin qabne wanni kun haraara, warri kun haraama, wanni kun akkas akkas jechuun Rabbiin keenya asirratti Imaamu Ghazaaliin akka jedhe jedhan namni wallaalan ارتكاب الجاهل المعاصي خير من أن يقول على الله ما لا يعلم. لا شك لا شك. Namni wallaalan waan takka balleessutu irra laafaadha jedhan Rabbi irratti ol ka'ee waan hin beekne jechuudha. Jechuun. Kanaaf namni Maaltu kana fide hoo kayyattan taate? Amoonni amma isin jettan kana waan yaadachiisu. Aghlabni amma namni yeroo amma إلا ما رحم ربي. Shababni keenya maqaa Islaamaa akka himatu kun waan sila takhasusa isaanii ta'in keessa seenanii maqaa diinii Islaamummaatiin waan Islaamummaa osoo haqa isaan beekin ilaa waan argan dubbatan laaqantu hedduu argama. Akkuma yeroo isin kaaftan sanii haqiqatti wanni kun maaliif argame? Namni waan hin beekne keessa مع أن الله عز وجل قارن القول على الله بغير علم shirkitti dhaansee Rabbi dubbatu wajjin. Maaliif namni ammoo miidiyaa irratti bahee yeroo ammaa kana wanni akkana akkana waan akkana kana anatu akkana godhe jedhee shaabni akkana miidiyaa irratti bahee waan adda addaa haasaa ka argitan kana. Waazi'ni diinii dhabamuun diinii rabbiituu gattaa baratuun barbaachisaadha. Awwala ta'allam qabla ish qabla an tufti. Namatti waa hin dubbatuun duratti waan argan haasawuun duratti maaltu jira? Fa'alam annahu laa ilaaha illallah astaghfir li dhanbi. Haqiqaa rabbiilleen awwalli waan itti ajaje fa'alam beekuun. أول سورة نزلت على نبينا محمد عليه الصلاة والسلام اقرأ اقرأ ودبة ودبس وبرة قبل كل شيء. إذن أدام علميت جهليت أغلب نما وأرجع كايسة وبالأخص تناني شنو وكناف علماء قالين ما من عبد الله عز وجل على جهل لم يزدد من الله إلا بعدا. نمي قالين ولا لما رب جبرون رب رافقين مالي وين إذا أتهنجروا جلاني nama ilmitti deebi'u rabbi nu haa taasisu. Ustaaz Doktora sa'aatiin keenya gara dhumaatti deemaa jira. Kabajamtoota hordoftoota keenya sagantaa keenya ka dargaggoof islaamummaa jedhu ka har'aa asumarratti goolabnaa haga sagantaa ibootiin torbee wal agarrutti wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.